Qabeenya hin moofooyne ba'attanii jiraattan, kan dhaloota duraa, dhaloota haadhaa garaa haadhaatii bahuurraa dhaloota lammaffaadhaatiif qophooytanii jiraattan, ka sadarkaa tanarraa sadarkaa taanitti safhaa fuula tokko cuftanii fuula kaaniif deemtan bagatti geeysaniin isinin jaa. Alhamdulillah jaa, alhamdulillah. Dura dhaamsii obboleeyyan keenya kan arraan tanaa gaggeessaa isaaniitiif walitti dhuftanii ni jalqabama. Nu warra gaggeessu kana itti aanfama ammaas. Waan inni isinin jechuu barbaadu. هذه النصيحة تخصكم أولا. Durarratti dhaamsi arraa kun isin laallata. Eegas immoo isinis isaan jalaan itti laallattan. Wanni inni isinin jedhu, guyyaa arraa guyyaa sadarkaa takkarraa takka siquudhaati yoonii fi lakkooytan, فذاك علامة السعادة, mallattoo milkiidhaati, akkasi quba qabaadhaa. Yoonii fi guyyaa xumuraatiin lakkooytan ammoo mallattoo gellakkaa'uudhaati, akkasi quba qabaadhaa. Namni 10 je'ee 9, 8, 7 je'ee gallakkaa'uu gaariidha moo 10 je'ee 11, 12 lakkaa'uudha gaarii? Warra if dura lakkaa'u Rabbi sin haa godhu. Addunyaa irratti namni kheyrii hogguun ifin iyyatu if dura lakkaawa. Arra ليسأل كل إنسان منا وكل طالب منا وكل واحد منا نفسه. نمو كيف قابت ورا من أنا؟ أنا مالي مالي فين الدنيا الراركب جهنتي يا مالي lubbuu waa meeqaa meeqa isinii haasoyti, namatti haasoyti. Dhiiroo muulii maaliin dalaguu danda'a, maaliin dalaguu danda'a sa'aa gabaabduu tana keessatti? الطريق طويل وشاق. Karaan nu abatu karaa dheeraadha, karaa jabaadha. Takkittii tana naa hubadhaa. Laakiin ammoo yoo Rabbiin barakaa keessa isinii kaaye, guyyaa hamma kana, yeroo hamma kana keessatti ترى العجب العجاب, waan ajaa'ibaa arguudhaa teessan. Dhaamsa tokkichaa kanaan dhaammadhuchuu barbaada. في علو الهمة wal qabatee, Rabbiin سبحانه وتعالى dhukkubaan mokkoromee, dhukkubaan fataname, dhukkubaan qorame, nama haalaan dhukkuba suukannee isaa keessa dabre, kani namni fakkeenyatti godhatu nu dura nu dabarse, sabrii Nabi Ayyuub si haa kannu yeroo jaan hin agarre. Namni immoo bareedina isaatiin ni qoratamuu barbaadu, sa bareedina isaatiin jallachuu barbaadu, nama ka bareedina addunyaa tanaa guutuurra qabu if eege, Nabiyyallaa Yuusuf fakkeenya nu dabarsee ture. Nama ani aangoodhaan qabaa jee aangoo isaatiin dhaadatee aangoo isaatiin jallachuu barbaadu, Suleymaan nu dabarse, kan afaan mixiillee beeku, ka hudhudallee ajaju, ka qilleensallee ajaju, inni sanuu aangoo isaatiin hin jallanne jechuu fakkeenya nu dabarse. Waan itti laallattu, tan gaarii itti laallattee dalayduu fi tatti laallattee hamtuurraa ifeeytu fakkeenya nu dabarse jechuudha. Arra fakkeenya tokkoon dubbachuu barbaada kaa isin ajaa'ibsiisu. Sheekha Islaamaa tokko, Alimaam Yahya ibn Sharaf Nawaawii jedhama. Nawaawii kanaan dubbachuu barbaade, mee qalbiidhaan as deebisa. ذاك العالم, aalimticha hijiraa amata 631 dhalate, ka 671tti du'e saniin dubbachuudhaa deema. Aalimticha ilmii Islaamaa tana takka ta qoodarraa hin qabne hin jirre. Kan hadiisa irra kaayee, fiqhii irra kaayee, lugaa irra kaayee, maalidhaa kana isaatu haarayoon irraan fagaatu. Kitaabni inni addunyaa irra dhiise kitaaba gosa 40 olii kan mujalladoota yoon ifi lakkooystee mujalladoota 50rraa ilaa hanga mujallada 60. Lubbuun teeyachuun ooltu gaa wallee Rabbiin umrii dheertu kanneen. Nawawiidha jechuun ooltu. Amatuma meeqa keessa kaa'e jechuun ooltu. Si ajaa'ibsiifti amata inni keessa kaa'e. Ama 10 keessatti. Akkamitti ama 10 amata 45 du'e. Imaamun Nawawi gujan sharii Muslim irratti sharan Nawawiin akkana jeet. Ahkaamuma hunda keessa Nawawiin akkana jeet. Sammuu jaarsa guddaa dhibba si fakkaata maalummaa maadaa qaddaam Islaama maaliin hambise jiif gaafadhu. Ani yoo umriin kiyya hammanaan maaliin hambise jiif gaafadhu. Yoo Rabbiin umrii na dheereesse jiin tanuma qabdu tana dura fayyadame. Waggaa habaratu gaas habii shanan manni 15 dura fi ijoollummaadha. Kitaaba fi aqalla min 10 sanawaatin waggoota 10 waan hin geenye keessatti kitaaba mujallada 50 irraa ilaa mujallada 60 kaaye. Rabbiin isa waffaqsiise. Karaamaa Rabbiin Nawaawiidhaa kan akkaataatti bakka tana ga'een isin hima. Nawaawiin akki jee an takkaa hirriiban kadhannee hirriiban ni galee kaa cinaachaan garagalee cinaacha kanarraa kan garagalee aboo hirribni na didii akkamiin ta'a? Hirribni na didii akkamiin ta'a? Takkaan jenne jenna Nawaawiin. Hirribaatiitu na raffisi jee kadhata malee. Rabbiin isaa akkasii himmaa qabu beeynaan Nawaawiin ogguu akka bara lama dibeeta isaa qalama isaas fudhannaan Rabbiin mana kana waa godhee nuura ibseef duuba. Hamma ifaadhaa san laal, hamma ifaadhaa san ifaa qabsiifatu. Zabana dur shaamaa qabsiifatu, faanusa qabsiifatu sun inni qusatee yeroodhaaf fayyadamuu feenaan Rabbiin isa gargaaree qalama inni ol fuunaan manni guutuun iftiin akkasumas dukkana keessa kataba. Ogguun bade qalamuma lafa kaaya manni dhaame akkasumatti rafa jechuudha. Takkaa ciiseen kadhanne isaa if wallaalee waan katabu sana yeroo balleessuudha dhiyaate qalamuma harkaa bu'aa achumaan hirriiba rafa daqiiqaa muraasa rafa akkasuma lafaa ka'a. Imaamun Nawaawiin akkasitti arraan tana akka waan ka'annahu beeyna azhurina akka waan arra nu dura jiru kitaaba isaa xiqqaa kan itti namni afaan baru 40 jechuun dhageenye kun hin qaraane. Mana masjida addunyaa tanarra jirurraa kitaaba hadiisa 40 ji'ee kan inni walitti kaa'e lafa qopheesse kitaaba isaa saniin afaan barata namni. Awwaliniin isiniin jedhu ulaa'ika alladhiina hada Allahu fabihudaahum muqtadi nama qaqqajeelaa namoota si dura dabre ambiyootaan eegale saalihtoota hunda if dura godhatee warratti hidhatee amaanaa tana gaggeessu Rabbi isin haa godhu. Obboleeyyan kiyya warra arraa ilmii meeshaa godhattan ka uffata ilmiidhaa uffattan walaloota akka ta'a afaan arabaatiin namni waa'ee barnootaa je'een isin yaadachiisa. Radiinaa qismatal jabbaari fiina lanaa ilmuu walil juhaali maaluu innal maala yufnii min qariibin wa innal ilma kanzun laa yazaalu. Allahu akbar. Radiinaa qismatal jabbaari fiina waan Rabbiin keenya nuu hire jaalanne jee bar. Akkasi gammadi Rabbiin barnoota kasiiqan. Hirmaata Rabbiin keenya nuu hire qooda Rabbiin keenya nuu qoode jaaladhe. Lanaa ilmu walil juhaali maalu nuti barnoota nuu kanneen wallaalaa qabeenyatti kanne. Innal maala yufnii min qariibin qabeenyi fiixeen isaanii dhumaa. Wa innal ilma kanzun laa yazaalu. Ilmiin baankii dhumii hin qabne khaznaa dhumii hin qabne duuba. Barnoota yoo ni fijan. Barnoonni har'aan tana isin barattanii deemtaniin kun sammuun gad lakkooytu tuni wayii ilmiidha jechuun ooltu. Ilmi jechuun bar qormaanni gaafattoo dorgommiin abbaa keenya Aadamii fi Ibliisii fi malaayikaa jidduu gaggeeffamte san halaalii fi haraamii mi bar maqoota wayii himaadha malee barnoota ammayyaa kanaa bar akkasi quba qabdanii. Barnoota gaafa Aadamii fi malaayikoota jidduu dorgommii oofu, "Yaa Aadam, mee kottutti himi maqoota wahii," jeeni malaayikaadhaan hima jennaan, maqootuma maqaa mukaa, maqaa dhagaa, maqaa lagaa kanuma gaafatanii malaayikaan wallaaltee Aadam himnaan badhaasa isaa sujuudaa je'anii isaan sujuudanii Ibliis sujuuduu dhabee barnoota irratti Aadamii fi ilmaan Aadam hassadee ilaa arra sujuudu ilaa arra abaaramee, "Acuudhu billaahi mina shayxaan irrajiim," jaa namni hundi. Kanummaan karaa isaa jirulleen shayxaana hin faarsu bar. Shayxaana gaafatanii jan gaaf tokko, "Way waa dubbii ilmaan Aadam tana ajaa'ibaa," jee jan. Maal jennaan, "Ka qaalii tiyya godhu naan wal arrabsaa bada shayxaana," jee. Waa dubbiin teessan ajaa'iba dura namaatu isaan jee jan. "Ati osoo inni ibiddaan beeku ibiddaan seenaa beektu akkami jallatannaani tatanarra ajaa'iba ilmuma Aadam kanan ajaa'ibduuyi ka qaalii tiyya godhaa bada shayxaanticha jee naan wal arrabsu." Inni san ilmii tanarra nama hassadeeti barumsa kanarratti nu hassadee sujuuduu dhabee sababa kanaan abaarame jechuudha. Barnoota gooni bijaan kan maleeykaanii fi Aadamitti wal dorgoman san barnoota maqootuma wahii ka akka joogiraafii ka akka ammaan tana isin barattanii kana gammadaadhaan mataadhaan ol qabadhaadha. Antum calaa thuqratin min thuqari lislaami laa yasudduhaa ghayrukum. Boolla isin cuftan, qaawa isin cuftan, daangaa isin cuftan arra nam tokko cufuu hin danda'u. Akkasi quba qabaadhaa. Fitti himaa, dura ifitti himaa: man ana alaa ayyi baabin ana alaa ayyi thuqratin ana, hulaatamirraan jira, hulaatamirraan jiran je'ii dura fitti amani if fudhachiisi. Wanni inni isin jechuu barbaadu jechuu, obboleeyyan kiyya, amaanaa guddoo isinirra jira. Na duraas dhaamamtee jirti, na boodaas dhaamamuudhaaf teessi, amma duraas dhaamamsa adda addaa beeytanii. Wanni arra haasoynu kuni wal yaadachiisuudhaa fi himmaasiidhaa wal keessa gebbuusuudha. Xumurarra wanni inni dhaammachuu barbaadu, isin warri gaggeessitan tani tanatti irraanfattaniin teessanirra walin nu haa deebisu. Isinii galee if dura deemumaa gaarii akka arraa kana wooni fe'annu ka kana bira kunnee arra kunoo bakka xiqqoo tanatti himi bakki tun nun fuutu yennee ka galma hadaraasha guddaa sanit deemu. Warri san booda hoo kan asii miti bakka akka guutuudhaa itti biyyattiitti gaggeessinannee Finfinneedha gaggeessinu, ka achi booda Afrikaadha gaggeessinu. Obboleessi keenya Soheebi Awwaaniin gorsa isaa keessaa waan addanatti ta'e takkaan dubbadha. Asirratti waa dubbachuu barbaada. Tazkiratan linafsi wal ikhwaani. Irra guddaan namoota daawaa godhu, namoota waa himu, himana isaa keessatti if dhaade yoo gartan irrina isaan himu, waan irraa fakkeenya fudhatan hin himu. San jambar godheeti yookaan tan hin jirre tolchee hima, yookaan hamma jiru keessaa yaadatee hima. Fakkeenya isinii himu. Angaafaa yaa Rabbi na dabarsi jedhu qabxii ammasumaan harkadhee waan wallaallee beeki isin biran jirtanii yaa Rabbi 100% jeetiin 100%tti harkadhee jechuudhaas waan wallaalle akkasi quba qabaadhu. فذاك علامة الإخلاص وعلامة حسن التربية. ما شاء الله الراجع إف الرئيس ما شاء الله جابو. أنا اللي وادك ما شاء الله نمجا. الله وادك ويدان سرت كذا. Akkasi Rabbi nurraa haa jaalatu. Rabbi nurraa haa jaalatu. Warra barnoota idaachaa deemu, ka ishaaraa kaayaa deemu, Rabbi isin haa godhu. Obboleeyyan keenya karreefu asitti muudaman san muudamiinsa isaanii keessa ka islaamni itti afanfaajjaa'ee karatti deemu wallaaluu miti. Kan kaafirri isaanirraa itti laallatee islaamaa Rabbi isaanii haa godhu. Yeroo ammaa beek social media irratti haa ta'u, lafatti haa ta'u, namoota hedduu ka islaamummaarraa jecha isaatiin, gocha isaatiin, amala isaatiin namachi yaamuu jira beek. Rabbiin innaa nahnu nazzalna.